qindeessa muuziqaa taatee hawaasa kana tajaajiluu erga jalqabde hammamteera? Sirboota bara qabsoo turanis kan namoota hedduu hojjedheera. Wanti itti aartii Oromoo keessatti hin godhin maaltu jira? Waltajjii xiqqoo nan gaggeessa ture. Achi ija sodaatteedhanii na buusan. Kanaan dura namoota muuziqaa qindeessan daawwitiin asumatti waamee akka kan dubbiseen ture. Adaamaas dhaqee abbuus istiidiyoo dubbiseen ture. Bakka itti istiidiyoo hojjennu rakkannaa jedhama mana. Kan kee hokkama? Muuziqaa baradhee osoo hin taane sooftiweer injiinaringiin baradhe. Mee artistoota sirbi isaanii baay'ee hawaasa biratti dhageettii guddaa argate keessaa immoo maqaa nuu dha'uu dandeessa? Birraa Gammadiin galateeffachuu barbaada. Gootummaanis baay'ee beekamtu. Aanaaf Zayinuu fa'aa kan jalqaba kan magaalaa kamiseetti hundeessee jechuudha. Albeema immoo akkam waan nu yaadde jiramoo qeenxeema qeenxee nutti gallakkista yeroo yerootti. Sirba kiyya hojjechuu mannaa sirba nama biraa hojjechuutu na gammachiisa. Dinqisaadhumaan fideerraa gaafa adda dhiisati kanuma kee jedhamu. Qophii akkanaa jabaarraa yoo hafan booda nama hin komatan. Sirbuu gaafa jalqabu kan nama biraa hojjechuu baay'ee hamileetti hin qabaatu. Namoonni viidiyoo editingii hojjetanii fi namni qindeessa muuziqaa namaanu warrumti amma maatiin wallisaa sanuu waan nu beekan hin seenunis. Sirboota meeqa ta'an immoo natti kan qindeessite? Yeroo sanitti viidiyoon akka wallootti hojjetame hin turre. Saataafaa'otu dhufee ijoollee keenya akkanumatti hammisaa fi aragaragaa jedhamee waraabee deebi'e. Sagalee dhisiin sirbita? Kan Fayyisaa Lalisaa ittiin jifate sana. Dirree miti amee dirree miti. Mimoorii liqimsinee beena. Artistii tokko wajjin wal beellameetu itti isaa wajjin beellama qaba jamaalii wajjin amma dhufaa jira naan jedhee. Baay'ee si jaallata baay'ee si kabaja jechuudhaan naan jedhee maaliif hin naan. Yoo sanis sirbaa irraa hojjechaa jira.